Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota Abdii Ismail, keessummaa tokko qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Keessummaan kunis wama yeroo kana irratti, waan yeroo kana keessa deemaa jiru, waan shabaaba keenyaa dhaamamuu qabu nuuf dhaamuu, waan ta'ellee irraa barachuu dandeenya. Akkasi Sheek, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirtuu, jabaattu? الحمد لله رب العالمين. Mee waan gizee kana deemaa jiru irratti, shabaaba muslimaa irratti, shabaabtittii irratti deemaa jiru, maal akka gochuu qabnu, maalirraa akka of qusannu, khayrii nasiyaa yookaan maal nuu dhaamtu isiniin jenna. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم. وسلم. أما بعد، wanni ani dhaamu dargaggeessiyyaan as jiru, shamarran as jiru, waa lamarraa of qusatuu qaba namni, waa lamarraa. Biyya kanatti الحمد لله رب العالمين. Shirkiin hin sodaatamu, shirkiin hin jiru. Wanni sodaatamu namni Rabbi isa jaalate, namni Rabbi isa kabaje, Asikiit. Ayyee. namni Rabbi isa jaalate, namni Rabbiin isa kabaje, waa lamarraa namni isa Rabbiin isa qulqulleesse, Rabbii isaa galatoofatu. Ayyee, maaliif, maal? Tokkoffaan, birrii argitee birrii namaa nyaatu. Birriin kun yoo birrii jennu, ka dhiiraa ta'uu danda'a, ka dubartii ta'uu danda'a. Karaa gowwoomsuun, wal gowwoomsuun, yookaan immoo isa zulmii jedhama. Zulmiin bifti isaa hedduu. Kanaaf kanarraa namni isa qulqulleesse, Rabbii ufii haa galatoonfatu. Namni Rabbiin kanarraa isa qulqulleesse jechuudha. Lammata immoo, namichi Rabbiin argitee haraama yookaan zinaa jedhamu kana yookaan sagaagalummaa jedhamu kanarraa Rabbi isa qulqulleesse, Rabbii ufii haa galatoonfatu. Rabbii ufiitti shukrii haa galchuu. Namni immoo ka waan kanaan mokkorame, namni waan lamaan kanaan mokkorame, osoo ruuhii isaatii fi qaamni isaa addaan hin bahin, deyni hambaa ofirraa kafaluu yaalii haa godhu. Warri haqa namaa nyaateeru. Maasiyaa gara biraa immoo dafee gara Rabbiititti haa toobatu, gara Rabbiititti haa deebi'u. Inni sadaffaa immoo, yeroo ammaa namni Ameerikaa taa'ee Suudiitti wal fuudhaa, Suudii taa'ee Ameerikaatti wal fuudhaa, Qilleensarraan. Qilleensarraa wal fuudhaara. Kun immoo wanni hagana nama macheessu hin jiru. Namni abboonni keenya, akaakayyoonni keenya fuudhaa turanii, horaa turanii. Wanni fuudhaaf hagana mara nama cinqu hin jiru. Amma fuuni machii ta'ee jira amma. Machii mucattiin sa'aatii takka keessatti dhiira 10 filattu. Ka dhiirri sa'aatii takka keessatti shamarran 30 filatu. Kuni machiidha malee namummaa keessaa bahuudha kun. Namooma keessaa bayanii haqamuudha malee, mucaa takka ati ta warra beeytu, ta sanyii isii beeytu filatuuf wanni nama macheessu hin jiru. Hin laallattaa, warra isii beeyte ergite, warri kaasii hidhee dhumate, hojii kee dalagatu. Dhumateera. Wanni ati achi ayi garagali, garana ayi garagali, mee fuulduraan garana garagali jettee viidiyoo walitti haasaan kun haraama, Rabbi jibbee. Haraamaa jechuudha. Ganaa fuuldura Rabbiititti gaafatamuu qophiidha isin martuu, warri wal arrabsitan viidiyoo irratti. Intalti saala dhabdee ol baatee, duraan intalti kalimaa takkatti jaaladhe jedhi jedhaniini dhaabataa oolanii, namni irraa dubbatee bakka cal'isuun isii jaalatuudha jedhamee, Jaalatuudha. Jaalattee jedhanii irraa dubbatan. Kalimaa takkatti jaaladhe jechuu saalfatti intalti gizee namoomni jiru. Imaanaa miti, gizee namoomni jiru jechuudha. Amma maaltu jira? Namooma keessaa haqamanii bineensummaatti deebi'anii jechuudha. Intalti saala tokko malee ol baatee, bareedumni dhalaa saalfatuudha. Qaanfatuudha jedhama. Saalfanni saalli irraa mulqamee jennaan, mi'aan isii, bareedumni isii, kabajaan isii irraa bu'ee jira, isiin hin beektu malee. As baanii viidiyoo irratti qaaquu, namni adda addaa immoo argitee nama ishismoo like namaa godhuu, waan adda addaa namaa erguu, qalbii namaa erguu osoo hin ta'in, bareedumni isii saalfatuudha. In jiran obboleeyyan keenya kabajamoon biyya Arabaa kana keessa dalagatan, ka guyyaa tokko as baanii hin mul'anne, ka as jiraatu isaanii namni irraa hin beekne, warra isaanii malee, warri akkana of kabajanii jiraatan hin jiraatan jechuudha. Feesbuuka irra baaniif dhiirsan argatan. Feesbuuka irratti baanuu dhabaniif dhiirsan dhabanii wanni karaa Rabbii irraan gadi dhufa. Rabbii keessan sodaadhaa, du'aa'ii kadhaa, salaataa, istigfaara baay'isaa, waliin kijibinaa, yeroo keessan kanaan hin fixinaa. Dubartiin takka dhiira 10 of jalaa qabdi. Dhiirri tokko dhalaa 30 of jalaa qaba. Soddommanuu adda addaan anuma fuudhuu heda jetti. Kana irratti immoo Rasuulli namni nama gowwoomse nurraayyii miti jedhan. Kanaaf guyyaa qiyaamaa shafi'aa Rasuulaan argatu. Namni nama gowwoomse jechuun nurraayyii miti jedhanii Rasuulli balaaleffatanii jiran. Namni kijiban Namni jechuudha. namni kijibee si fuudhaa, si malee hin qabu, si du'ee, si akkana si ta'e, isiillee waliin jedhan garaa jalaan immoo ka biraa qabdu. Tarii biyyatti heerumtee dhuftee kan hin heerumne jetti. Biyyatti ijoollee ka qabu asitti amni ijoollee hin qabu ka jedhu kijiba akkanaa ofirraa dhiisaa. Dhiira tokko argatuuf yeroo namatti hin fudhatu. Sii ta'e jaalatte Rabbii kee kadhatte nikaa hidhatudha. Nikaa Dalagaa kee hidhatudha. Seeraaf dalagadhu. seera guutte. Waggaa lamaa sadii wanni isin haraama qaaqaa ooltan kun isin irratti lakkaayama. Isinitti lakkaa'ama. Mu'mina azaa godhuu ta'a. Ammallee kijibaan fotoo keessan fotoo keessan uf bareechiftanii uf tolchitanii ka suuraan keessan ka haqiiqaa akka hin jirre ittiin nama fattantan. Walladhiina argitanii yu'dhiina almu'miniina keessa galtanii warri mu'mina azaa godhu. Azaa godhuun maal inni fotoo bareechifattee dhalaan takka yoo ol baate dhiira meeqatu azaa gooti? Dhiira kumaatamatu isii ilaala. Qalbii isaatti rifata Dhiira waan ta'eef. kumaatamatti heerumuun heddu isiin. Dhiira tokkicha qofa Tokkicha heerumuu heddu. Dhiirri illee akkasuma uf bareechaa oolee feesbuuka irra uf gaffuru haqiiqaan isaa immoo yoo argan akkasii miti. Kuni ka kijibaati jechuudha. Kijibni fuudha keessa seene amma kijibni. Hojii hunda keessa seeneera. Hojii keessa kijibni. keessa seenee Hojii kee midhaan keessa itti seeneera. midhaan Hojii kee- bishaan naquun biyyee itti naquun deemee immoo fuudhatti immoo mucattiin suuraa nama biraa erguufiin yookaan immoo suuraa ofii viidiyoo adda addaatiin qayyartee bareechiftee itti ergitee yoo wal bira gaan akkasii miti. Dhugaa. Keessattuu wanni ani xumura irratti xumura dubbii kiyyaa ta'uu danda'a kun ani isinii dhaamu nama wajjin jiraannan jettan tokko Hin hin sobina, hin sobina. hin gowwoomsina. Dhugaa jirtu. Maaliif dhugama jirtu suuraa keessan isin ergaa fi maaliif nama nyaata fiduu fi edan tokko nyaata akkanaa siif hin jedhaniin yoo soban nyaanni sun waan dhufu heduuf wanni akka hin Waan booda barbaachisu arguuf jechuudha. nama itti heerumuun henne nama fuudhuun henne dhiirrillee gara dhiiraatiin gara dubartiitiin nama itti heerumuun henne Rabbii keessan sodaadha. Kalimaa takka takkaan irraa gaafatamuu heddanii suuraa keessan viidiyoo keessan suuraa keessan feesbuuka keessan yoo irra kaa'attan waan biraa irra kaa'adhaa waan akka abaaboo waan akka adda addaa irra kaa'adhaa malee suuraa keessan achirra hin kaa'inaa. Dhiirri dhiirri kaafiraa isin laalaa oolaa suuraa keessan namni Rabbii hin sodaanne isin laalaa oola Rabbi immoo isin gaafatuu jira. Laayikii godhuuf gad tuquun dhuma takkaa nama hin dhibu qubattiin sun guyyaa qiyaamaa hin gaafatamti. Qaamni marti hin gaafatama. Kanaaf warra halaalaan barbaadu, warra nama argitee mana horatee, maatii horatee nagaan kabajamee jiraatu barbaadu Rabbiin riskii isaa haa banu. Amiin, Waliin inshaallah. gowwoomsinaa. Ka isin dalaydan kan martu galmaa'ee jira guyyaa qiyaamaa hin dhiyaata. Kanaaf gaabbiin waan fuutu har'uma towbadhaa, har'uma deebi'aa. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Asirratti gaafii nu qabnu feesbuuka irratti uummanni bahee gandaaf lagaan wal qoqqoodaa oola, wal arrabsaa oola, waan isa hin fayyadne jedhee waan hin taane keessa dhaabbataa jira. Keessattuu shamarranis immoo ol ba'anii liibii kana waraabuudhaan fuula duwwaallee qalbii uummataallee xiqqoo cabsaa jiru. Mee kana irratti maal jettu? Kuni Warra nama arrabsu ka kanaaf. jarri waa'ee siyaasaa fudhatee waan adda addaa fudhatee Gariin isaa amma yoo xiinxallaan laalan siyaasaa sababa godhatanii ufuma argisiisuuf achi keessa gabaa qaban laala. Of beeksisuuf. Of beeksisuuf. Ahaa, ayyee. Amma dhalaan takka as baatee waa'ee siyaasaa ebalu akkana ta'e yoo jettu yoo xiinxallitan uf bareechiftee huccuu tolfattee Gabaa ofii kaasuuf. gabaa ofii kaasuuf. Kun amma namni beeku hin beeka. Namni xiinxallaa qabu jechuudha. Dhugaadha, dhugaadha. Isiin abbaa qabdu, isiin obboleessa kabajamaa qabdu. Eenyullee obboleettiin isaa haga feete yoo beekte akka feesbuuka irra baatu hin barbaadu. Hinaaffaa qaba jechuudha abbaan obboleessi Dhugaadha. dhiirsi jechuudha. Garuu tun gadi furamtuma wayiiti jedhaam namni. Kanaaf namni dhalaan biyya Arabaa jirtu dhiirsa namaan taatu wanni jedhuuf eega feesbuuk irra arge akka wama nama maraa wajji haasoftu se'a inni. Tarii immoo namni gaafa ani isii qabadhee deemu ahaa ta feesbuuk irra arge sani duraa iyyuu hin beekaadha dhiirsi isii kanaa yoo jedheen hin qaanfata jechuudha. Wallaahi obboleeyyan kiyya, wanni dubartii Rabbi sattaramaa jedheen sattaramaa. Gizee hajjii dubartiin sagalee ol fuutee Kan labbeek Allahumma labbeek kan jettu. Gizee iidaa Allahu akbar hin jettu. Qur'aana ol qabattee hin qaraatu bakka ajnabiin jirutti. Yoo imaamni ol addaalliin jedhu aamiin hin jettu. Kuni marti maaliif? Hattan ibaadaa keessatti sagaleen jaraa Qur'aanuma yoo qaraate sagalee dhiiraa, qalbii dhiiraa waan butuuf dhooggame shari'aan irra. Ka uf bareechiftee Feesbuuka irra baatee nama arrabsaa waan fedhaa taatu. Kuni Rabbiin sodaa dhabuudha. Kuni katmii isii Rabbi haa tolchu. Yoo toobatte balballi toobaa banaadha. Toobatuun hin danda'ama. Akkanaan Rabbiin wal geennaan ani hin beeku waan isiin taatu. Kanaaf dhiirrillee as ba'ee saala tokko malee, qaanii tokko malee, arrabni waan fedhe dubbatu, waan fedhe dubbatu, wanni saalfatuu yookaan qaanfatuu jedhu kun waan Rabbi irraa nama dhoogge. Waan Rabbi irraa nama dhoogge tokko ol mulqaniitiniin mistira eeybii nama tokkoo baasuuf Facebook irratti yaalii godhuun nama eeybii namaa jala deeme Rabbi eeybii isaa jala deema. Isa jala deeme isa salphisu malee nafuu jedhan. Namni waan tokko nama isa dalagetti kolfee isa salphise waan inni dalage san dalagu malee hin du'u jecha keessa jira. Yookaan immoo waan saniin mokkoramu malee hin du'u jechuu keessa jira. Namni Rabbiin, intalli Rabbiin Facebook irra osoo hin bahin nagaan si jiraachise, Rabbii keeti sujuuda bu'i, alhamdulillah jedhi. Ta as baatee hayaa dhabdee, adaba dhabdee as baatee dubbatte, Rabbii kiyya naa dhiisi jedhi. Dhiira meeqatu yoo as baatee ati dubbattu silaala ija haraamaati. Maasiyaa isaa baadhatta jechuudha. Sheerii qabda jechuudha. Kiiloo 10 10 dhiira 1000 irraa yoo maasiyaa baadhatte, meeqa baadhatte guyyaa qiyaamaa? Idaa hambaa maaliif baadhatte? Dhiira kumaatamaan silaalu kana mara haadha warraa ta'uuf hin hedduu ati immoo. Kanaaf haati ta'e akkamitti si guddifte, akkamitti heerumtee, mee seenaa haadha keetii gaafadhu. Kanaaf kun alaamaa bayaniif dagatuudha. Alaamaa bayaniif dagatuudha. Mana dubartiin biyya ambaa deemtee mana ambaa dalaguunu Haraam. kabajaa miti. Kabajaa miti. Rakkinna garuu eega bayan as bayanii as bayanii as bayanii uf mul'isuu, mana abbaa ofiitii baane jedhanii uf mul'isuunu hin ta'u. Hin ta'u. Rakkinnaaf eega bayan sirna saniin hojjetanii galu. As bayanii ani akkanaa, ani biyya ambaa dalagaa waan akkanaati jedhanii qaaquun hin barbaachisu. Dubartiin alaa kulli haal satrii barbaachisaa. Rabbiin nu haa sattaruu. Rabbiin keessan sodaadha, obboleeyyan kiyya. Rabbii keessan sodaadha. Maaliif namni martuu akka lubbuu isaatitti osoo jaartiin isaa Feesbuuka irra baatee dubbatte hin jaalatu. Namni hundinuu hin jaallatu, dhugaadha. Obboleettiin isaa, haati isaa, mucattiin isaa osoo as baatee namni jalatti kun komentii itti kennee arrabsee kun kaan jedheeni hin jaalatu namni martuu. Dhugaadha. Maarree waan nama keetiif hin jaalanne nama biraatillee hin jaalatin. Kanaaf sharrii adda addaa irraa Rabbi nu haa tiisu. Rabbiin toobaa nu haa deebisu. Maasiyaan kunoo ka amma harama Rabbii qullaa godhee Arafaa dhaabatuuf dhoogguuf deemaa jira. Waan ta'u hin beekne amma. Dhugaadha wallahi. Maasiyaan eegaa hagana inni cime namni martuu lubbuu ofii tana qabuu danda'a. Shabakaan amma mana Arabaatitti tolee akkanatti uf jajanii ol ba'anii nama arrabsanii waan fedhan ta'an kana ijoolleen biyya galetti akkattiin shabakarra jirti amma? Hin jirtu. Hin jirtu. Biyya gallaachuu anaaf. Kanaaf Rabbii keessan sodaadhaa. Isin martuu gaafa biyya galtan Facebook irraa isin dhaban. Maaliif? Hiyyummaa. Hiyyummaadha jechuudha. Hiyyummaadhaaf. Qananii argatanitti. Waan argitanii itti argattan kana as bahee dubbadhaa, dhiirri na arguuf hin cinqamin atillee. Wanna ati gadi buufattu da'awaan jira, Da'awaan jira. Fatwaan jira, Hadiisni Qur'aanni jira. jira, wanni adda addaa jira. Kanatti fayyadama. Kanaaf fayyadama, Rabbii keessan sodaadhaa, nafsee teessanitti jihaada bayaa. Jihaanni guddaan nafsee ofiititti jihaada bayu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa jihaada galan jihaada xiqqaarraa gara jihaada guddaa galle jedhan. Jihaanni seeyfii xiqqaa ta'ee jihaanni lubbuu guddaa ta'ee jechuudha. Kanaaf Rabbii keessan sodaadhaa isiniin jedha. Bakkuma jirtaniin yoo namni waan fokkataa tokko gaffure, Rabbii kee sodaadhu jedhaani. Faallaa isaa deema. Maali inni kun? Kuni bada jedhaani. Amma dandeessanitti ol gorsuudhaaf yaala. Wanni Waan akkasii yoo akkasii irraa ol baay'ate deebisuudhaaf yaala keeyrii godhaa. qabaa. Keeyrii qabaa. Namoota hedduu ka lafa akaafatan, dubartii qoraan gurgurattu, ka sheemattee bultu, ka rakkattee akka itti cinqamtee mana hambaa waan adda addaa hojjatturraa Rabbi as isin fidee. Fakkeenyaaf ijoolleen dubara waan doktorri biyya keenya hin nyaanne nyaatan. Birrii 2000 yoo dalagan 20,000 homaama Itoophiyaa fudhatan. Kan ammoo Rabbi hiriyyaa ta'e achitti hiyyoomsee As si fide. heerumtee rakkattee ka achitti rakkatte san keessaa si filatee si fidee magaalaan mana bitattee birrii warra keetii ergitee, ni'imaa kana kufrun ni'imaa jedhama. Ni'imaa kana ganu, ati ganuu Rabbitti dalaguudha Rabbiin jechuudha. shakkamuu Rabbii baararra si fidee xayyaara san osoo hin kufin nagaan si fidee si geesseetiniin asiin si gahe kana booree Rabbitti hin baasin, quba Rabbitti hin baasin, shukrii Rabbiif galchuu si barbaachisa. Dhugaadha. Birrii ati ji'a argattu takkatti keessatti argattu abbaan kee yookaan akaakayyuun kee umrii guutuu lakkoofne ta'a. Sah, dhugaadha. Kanaaf ni'imaa kana hin kafarinii. Ni'imaan shukrii malee hin teettu jedhan. Eh. Yoo itti shakkaran hin teetti, yoo itti kafaran immoo Rabbiin namarraa fudhata. Eh. Aqliin keenna, aafiyaan keenna Rabbiin harka jira. Obboleeyyan kiyya ka dubartii, ka dhiiraa, Rabbii keessan sodaadha. Waan dubbattan tokko odoo hin dubbatin, keessattuu Feesbuukni dubbiin haga harka si harka jirtu si harkaa baanaan si harkaa baatee jirti. Kan kee miti. Kan keetii miti. Rabbii kee sodaadhu. Guyyaa qiyaamaa wallaahi billaahi harka uf nyaatu jira. Harka uf nyaata guyyaa qiyaamaa zaalimni jedhe Rabbi. Kijibuun, asbaanii waan barbaadan qaaquun, asbaanii dubartiin saala tokko malee aybaatee qaaquun eebiidha kun. Sah. Hin jiru kun. Dubartiin nagaa gaafatan nagaa namaa deebisuu dadhabdi, duraan dubartiin shanii jaha horte. Ayyee. Har'a isiin hin heerumin wanni isii jalatti hafu hin jiru. Kanaaf ummata kafare, ummata Rabbiin dide wajjin as baanee mul'annan jedhinaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Sheek galatoomaa, jazaa keessan Rabbi isiniif haa kaffalu. Galatoomaa isiniin jennaa. Gizee biraa waan biraa isinii dabarsina. Gizee biraa walitti Asumarra deebinaa. Har'aaf asuma irratti gabaabsinaa. Nagaan nuuf jiraadhaa, hordoftoota keenya. Jajjabaadhaa isiniin jennaa. Akkasin fayyadu abdiin qaba. Nagaan naaf.